to stand up in front of the class and read. Aartii fi aartistiin akkuma addunyaa kana irra baay'inni namoota jiru. Aartiin tokko aadaa yookaan barama naannoo isaatiin qaramee baha. Maarree anis bu'aawwan dhiheenya kana gara aartiitiin argamanitti gammaduun hojiileen aartii maal fakkaatu? Iccitiin guddina aartii maali? Biyyoonni addunyaa hojii aartiitiin milkaan maal keessa darbanii isa jedhu kan isin biraan gahu ta'a. Hamma xumura qophiitti na faana tura. A whole virtual universe. Name because it sounded like a superhero's. Aartistiin tokko hojii isaa hojjetee hordoftoota isaa biraan gahuuf ogeessota baay'een deeggarama. Haa ta'u malee namootni ogummaa lama qaban hojii kana keessatti baay'ee ifaajuu baay'ees itti dhama'u. Kanneenis ogeessa daayirektaraa fi ogeessa editaraati. Steven Spielberg namni kuni daayirektara industirii fiilmii Ameerikaati. Steven daayirektara Ameerikaan jabaa jettee itti amantuu fi dinqisiifattuudha. Barreessaa fiilmii, daayirektaraa fi pirooduusara kan ta'e Steven bara 1946 Diseembar 18 United Statesitti dhalate. Steven Spielberg fiilmii isaa xumura Ready Player One mata duree isa jedhu bara 2019 Febraarii 7 daawwattoota isaa biraan ga'eera. Control of the oasis itself. Who is this Parzival, and how the hell is he winning? Find him. This isn't just a game. I'm talking about actual life and death stuff. The oasis, the world's most important economic resource. This is nothing less than a war for control of the future. Hi. It's great to join you at this year's scientific. James Cameron daayirektara fiilmii Kaanaadaati. Dabalataanis ogeessa editingiiti. Bara 1954 August 16 Kaanaadaa kutaa magaalaa Kaappaskaasingiitti dhalate. Fiilmiin inni xumura daayirekti godhee fi barreessuu keessatti itti hirmaate Terminator Dark Fate jedhama. Fiilmiilee inni oomishe keessaa fudhatama guddaa kan argate fiilmii mata dureen isaa Avatar jedhamudha. Into a real working city. Avatar bara 2009 akka lakkoofsa Awurooppaatti hojjetamee daawwattoota bira gahe. I am Parzival of the High Five. In the name of Artemis, in the name of H, in the name of Daito and Sho. Steveni fi James Cameron dandeettii daayirekti gochuun alattis dandeettii editingii dabalataanis barreessuu fiilmii keessatti gahee qabu. Gara biyya keenyattis yoo dhufne amansiisaa ifa dabalatee daayirektarootaa fi editaroota baay'eetu jiru. Dhiheenya kana aartistoota jajjabeessanii hojiilee gaariin gama keenya dhufaa jiran. Kutaa itti aanutti viidiyoon nuti isiniif qabannee dhufnu editarootaa fi daayirektaroota hojiilee aartii Oromoo jajjabeessanii gara keenya qabatanii dhufan maalummaa isaanii kan isiniif dhiyeessinu ta'a. Hanga ammaatti waan na waliin turtaniif guddaa galatoomaa. Chaanaalii keenya subscribe gochuu hin irraanfatinaa.